أبي وأمي يا رسول الله. فداك روحي كان أشجع الناس جل إر أرجى نماتي إر جين نماتي إر نما نماري فتصل صحابنا كنا جل هوكا دبي ولفنين نبي خينيتي جلت ديسنا جل يدبي تالفان هوكا لولفنين كنا نتقي برسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جلتي جل كان أقدمنا نما ندور دي مترجى النبي صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله يا رسول أمانان أبا فديتو أمانان أمانان أبا قو قبضة إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. آيات خصبات بين بيتا نمني ربي لك نجيبون. أنت يا مدر صهاي جوي نما يدي نمي سبرون لندا جوي الإجنان نبي تومي مكامي لسرخاتي جرا أكس سوسو لبي أكس متاي يو سوسو نبي تو رفتا يو أو دمبكا. ጭንቀታቸው ለእኔ ለአኺራው ቤት እኔ ነፍሴ ሲሻሳቸው Oguta kana bidura deema jira. ዛሬ ክብሮ Oguta kana ክብር booda ሲያንስ ነው ማልቀስ Oguta akka mirga deema. Oguta akka bita deema. Hoggaa inni akkana waswaasee sai Abbaa Bakrii maal ta'e? Bariyaa ergamaa Rabbii hoggaan si duuba deeme wayi si duraa si dhufanii jetti lubbuun. Hoggaan si dura deeme wayi si boodaa dhufanii jetti na waswaase. Bakkuma deemuun dhabe. መቼ አግኝቼ እንዳንተ ያለ ሁለንተናው የተኳለ የአላህ ወዳጅ አስታራቂ የእዝነት ነብይ ተናፋቂ Duuba akkasitti nabiin sallallahu alaihi wasallam wayita daawaa tana hawaasa kanaaf fiduu hedduu rakkoo mudate. Diin haarawaa Qureeshin takkaa waan akkanaa dhageenye akaakuu abaabutti rakkoo mudate nabiin sallallahu alaihi wasallam waan kana uummatatti geessuu fi akkaataa kanarratti duuba. Sababaa hijiraan tunitti dhufte akkanuma namni lafaa ka'ee ganda sarraan godaanu akkanuma namni lafaa ka'ee biyya isaa gadi hin dhiisu duuba. Rakkoo isa mudate tanaan cinqiin adda addaa warra isatti amane irra deemuu eegalte duuba. Amata sadii ni hasaase duuba. Amata sadii guutuu nama beeku saahiba isaa nama iccitii isaa duraan baafne nama sayyaamaa ture akka saahibaatiin akka walitti dhiyaataniin waatti himaa ture duuba. Ama sadii yoggaa fixe nama hanga 60 takka harkate duuba. Qacelloon hojii deemaa qalbiin. Ama sadii yoggaa fixe nama hanga 60 takka harkate duuba. Ama sadii ta'e. Abii Bakri faan kan keessa jiran, Usmaan faan kan keessa jiran, Abdurrahmaan bin Awfi faan kan sahaabaan kun keessa jiru nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam osuma tan lafa jalaa walitti hasaasan daawaa san nama 60 ama sadii keessatti harkate ama sadiitti shoo. Nama 60 kan hoggaa argate maal jee rabbiin amma fasda' bimaa tu'maru waan itti si ajaje kana dirree baasii yaamii jeen duuba ga'ee gaqqabattee yuusuun si gaya kanoo kanaami gaqqabatanii namni hanguma tokko gaqqabatee yuusa umrii gaqqabatee yuusu ol baasii yaamii jedhan. Yoggaa kana nabiin sallallahu alaihi wasallam bakka afooshatii fi bakka gandaatii fi bakka kaabaa jala Qureeshin itti wal geessu asitti ol mul'isee yaamuu seene duuba. Asirra cinqiin kaate amma. Ol fuudhee yaamuun kun ma'anaan isaa ulfaataa ta'e Qureesh irratti duuba. Kabura ala al-mushrikiina maa tadcuuhum ilayhi. Hedduu itti ulfaatee bari yaa Muhammad wanni ati itti yaamtu kun uummatatti jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hedduu ulfaataa. Dhiisaa waan irra jirtanii waan gabbartan dhiisaa aadaa waan aadaa haraamalee dhiisaa gama Rabbii deebi'aan tun araba biratti ulfaatuu taate. Ajcala al-aalihata ilaahan waahidan dila aawoo gabbarruu san dila waan durii ammannuu san tokko deebise a ilaahu waahidun yakfii lishaami walyaman dila sanuu yaabbannee rakkoon teenya furmaata dhabde tokkootu yamanii fi shaam walii gahaa jaan jedhuuba tokkotti ka deebisuuf nu harkaa dila sanuu yaamnee rakkoon teenya furmaatan harkanne tokkootu yaamii fi shaamii fi yaman walii gahaahii tokkon nu deebisaahii. Hedduu balaan itti buute Qureeshiin. Hoggaa balaan itti buute filmaanni isaan qaban ka biroo waan hin jirreef nama amane kana cinquu qofa ta'e. Bilaal faa warra angafaa kana Yaasir Khabbaab warreen kana cinquu taate fitinaan tun heddummaate tun. Hoggaa fitinaan tun heddummaate sahaabaan bakka gad dhaabbatu dhabe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijiraa duraa idhabuu ila al-Habasha فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. Sahaabaa garee muraasa takkaan biyya Makkarraa deemaa karaa biyya Habashaa. Mootiin namni biratti hin miidhamneetu biyya Habashaa jira achi deemaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nabiin yeroo san ollaa isaanii beekatu. Faarisii jira, Ruumii jira, Faaris karaa Iraan kanaan jirti. Ruum wanni jedhamtuun biyya Arabaa tana Shaamii fi Ordonii fi Filisxiinii fi naannoo kana hunda Ruum tanaatu qabatu. Ollaan isaa isa dhihoon kun osoo jiruu Nabiin sallallahu alaihi wasallam akka sahaabaan sun gama Habashaa dhufu godhe tura. Bakka mirgi namaa itti eegamu turte duuba. Akkasiin sahaabaan Makkarraa sahaabaan muraasni gama biyya Habashaa dhufan. Namni 50 Yamanirraa odee deemuu Abii Muusaa al-Ash'ariin faan keessa jiru dooniin olii gad ooftu Habashaa buufte. Nam 80 wahi ta'e sahaabaan as ture duuba. Amma 13 waan dhihaatu biyya tana turan. Akkanni hoggaa eegalame darajaa lamaanitti maaltu dhufe? Hijiraa Madiinaa kanaa dhufe. Hijiraan Madiinaa hijiraa Habashaa duraa hijratul uulaa jedhaniin hijiraa Habashaa. Waan si ajaa'ibsiisu. Seenaa of danda'e waan guyyaa yeroo takka namarraa fedhu duuba. Biyya sana immoo biyya baqa duraa taariika duniyaa keessatti koolugaltoonni biyya itti baqate biyyi sun duuba. Waan si ajaa'ibsiisu. Haqa numa jedhan wal haqqu yuqaalu jedhan hayni numa je'amaa jedhan. Biyya dura koolugaltoonni namni waa dheeysi itti baheerraayi biyyi sun duuba. Daarul hijratil uulaa jedhanii duuba. Biyya baqa duraa jechuudha. Darajaa lamaanitti Madiinaa tana argame duuba. Warri Madiinaa nabi bira dhufanii sallallahu alaihi wasallam hariiroon hajji irratti namni tokko biyya Madiinatiin baheen tun Makkaan dhufeen tun biyya Madiinaa sana keessa seentee hawaasni kun hoggu takka hoggu lama nabi ahadii godhe oduma inni Makka jiru duuba. Maaltu dhufe amma godaansa lamaanii nabiin sahaabota isaatii hayyame akka biyya Madiinaa godaanan duuba. Rabbiin agarsiise biyya isin itti godaantan biyya timira oomishtu beeyna laabatee biyya Yasriba jedhaniin gaafa san Madiinaa maqaan si Yasriba duuba. Biyya san Rabbi na qunname naa hime Madiina deemaa jedhanii sahaabaan Madiina yaa'e. Hijiraan nabii keenyaa hijiraa sahaabaa hunda booda tanaaf waan kan tuttuqe duuba. Amma haasa'uu deemnu kun hijiraa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan muraasni tokko Madiina yaa'uu eegale Musab bin Umeyrii fa'arraa kaasee sahaabaan hundi duuba Umar bin Khattaabis osuma nabiin jiruu sahaabaan hundi akkamiin bayan hogga Makkarraa bayan. Huccuma takkittii qaamarraa qabaniin qaxii fi shakamii malee halkanuma gurraacha Makkaa dhabaman duuba. Mana isaanii akkasuma dhiisanii maatiis dhiisanii maatii guuree deeman nama rakkisa. Mana akkasuma qaqqabanii biraa deeman duuba. Hogga isaan kutan Qureeshiin Abii Jaalfaan irra ori'anii mana qollofatan kanaa qabata jedhanii matootiin Qureeshii qabatti mana duuba. Umar bin Khattaab qofaatu dirree bahee nama 20 fudhatee hijiraa bahee jedhan duuba. Kaabaa jala dhufee Qureeshii jeen jedhan duuba. Namni jaartiin tiyya haa harmallooytuu barbaadu. Namni joolleen tiyya haa yataamoytuu barbaadu. Laga Makkaa kana jala garseenaa ani hijira ba'uuf hin deemaa jennu. Laga kana naa garseenaa jennu. Hijiran deema Madiinatti hijira booda. Gaddaafaa jedhiituma jarraa qabatanii itti dhiisan duuba. Karoo karaa fi namni garii bara kafatiraatii fi kana gaddaafaa jedhiituma jarraa qabatanii firraa itti dhiisan. Namni 20 fudhatee Umar hijiraa ba'e. Sahaabaan hundi dhoysatti ba'anii turan. Yeroo kana kun hundi deemee abbaan Bakrii maal jee hoggaa muslimtoonni yaa'uu eegalan yaa ergamaa Rabbi ani isiniin deemaa jedhu. Lakki hayyama Rabbi irraa eeggachaa jira ati na wajji deemtaa dhaabbu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hayyama Rabbiin guyyaa ati bahi Rabbiin naan jiru guyyaa siin eegaa jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi dhugaa waan kanuma eeggattaa jee Rabbii keetirraa eeggachaatiin jira jedhu. Marhabaa jee taa'e gaangee yaabbii lama gaala okayuu seenee jedhan baatii 4 okaya nyaachise ha isaa fi nabiin irratti hijiraa bayan sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana abbaan Bakrii kana tattaaffii godhu seene radiyallahu anhu wa ardaa akkasatti hijiraan nabi sallallahu alaihi wasallam. Hayyamni rabbii isaa biraa dhufeef duuba. Gaafni kuni maali? Duuba Qureeshiin amma hogga haala kana beeyte, namoonni tokko tokko hijiraa bahaa jiraa tana, Habashattis namni hijiraa bahee ni jira, Madiinattis namni yaa'u jira. Egaa nama manaa dhabde kanuma beeyta, namni tokko tokko dhokatee deemu jira. Haalli kun yoggaa beeytee Qureeshiin guddaan kun akka nu harkaan baane, namni dhume kanoo kanaami isaa as taa'ee nama alayyaasu jira. Eenyu baanan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunumti akka nu harkaan baane isa kanatti haa mala dhooynuu jette Qureeshiin duuba. Mee dubbii qaceloo laala. Da'waa diin bu'uurarraa goggoysuu jechuudha. Jala deddeemuu osoo hin ta'in bakkuma inni irraa burqu san irraa goggoysuu jechuudha. Qureeshiin walitti qabamte jedhan, Daarun Nadwaa jedhanii, mana marii Qureeshii maqaa isaanii beektaa, Daarun Nadwaa jedhanii yoo taphaa teesse Qureeshii sana. Mana marii Qureeshii Daarun Nadwaa ka jedhan kanatti Qureeshiin wal geesse jedhan duuba. Maal irratti mari'atan har'a? Qabiyyeen har'a namni irra wal geessu maali? Namticha kana akkam goonaadha? Eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. مريتنا ربين آيات القرآن خيت الرادبة ويت إسان تيسو تاءن سهدو سجيسو بياتي أريو waan yeroo san isaan irra mari'atan san Qur'aanni akkasumaan maqaa dheeru. Yaanni namaa mana keessa akkam goona hoggaa jedhan, yaanni bakka sadii addaa bahe. Sheeyxaanni suuraa ilma namaa deebi'ee jaarsa biyya jaarsa baddaa jeeni akkanatti waa'ee Muhammad kanarra mari'attanii isin dhagaheetiin anillee yaada bareedaa na biraan dhabdan je'ee balaan wajjumaan nu qabatte, oolla fi duydaan lafaa ka'an je'anii balaan tun nuufi isin wajjumaan nu dhufte, anis jaarsa baddaa tanaati waa'ee kana wajji laalla je'eetin dhufee je jaarsi suuraa ilma nama deebi'ee Ibliis tuqu. Marhaba, ahlan wa sahlan jedhanii Abii Jahalfaan taa'i jedhanii wajji taa'an duuba. Teessoon mana keessa deemte, maal goona namticha kana? Haa hiinuu jee kun mana keessa harka baase. Hidhuma umrii haati murteessinu. Ibliis kun as ta'a, Allah bi'isa ra'yu jee jedhan duuba, amma abbaa manaatu ta'e duuba. Yaanni kun yaada fokkataan duran dhaabbata jedhe. Namtichi namni isaa duruu ala baba'uu eegale, yogga isin isa hiitan jarri dhufee isin harkaa fuudha jedhe. Shuf Ibliis kan akkatti hamaatu. شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. شيطاني هو تك إلى قيامة أبدتي شيطاني إنسي سنتبون. يعني هو يادا فكتا أندرون أبدا جي خلماني أركباسي ها بيا رافرا أرينو جيتو ها نمرة دبمو أزي جيتو. إيه نمي كنا جانين كنت بيتني نبي محمد صلى الله عليه وسلم خاكي هنجو أماني جرو haa biyyuma ari'amu jee tokko yaadni kee yaada fokkataadha jammas Ibliis kun. Namticha akkatti afaan mi'aawu ni garta, yoo takka asii biyya namatti ichi ba'e nama walii gara galfatee dhufee asii isin dabalsiisa jeen. Yaada silaa lubbuun nabi akka baasu keessa jiru hunda hulaa isaanii cufee inni duba. Hogga kana Abuu Jahli maal jedhan? Kottaa akkas taatu ba. Gosa Qureeshii hundarraa lammi ibidda Qureeshii irraa nama tokko tokko dardara jabaa fuunee goraadee harka keenye bakka takkaa haadhawanii ajjeesanii warri Banii Haashim nama isaan gumaa gaafatan laallaa jedhu. Kunoo yaadni kanaaf bareeda, anillee kanan deeggara jee bar Ibliis kun. Shuf Ibliis, anillee yaada kanan deeggara, kana yoo nu majjeefnee hobbaafanne malee furmaan hin jiru. Murtiin tun dhumte ta Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. Yaada sadeen kana Rabbiin Qur'aana kana keessatti dubbate duuba. Maaltu godhame amma? Baay'ilamni godhamee yeroon godhamtee namni ajjeesu lakkaawame, nama 12 Qureeshii keessa, nama 11 gosa lam ibidda Qureeshii keessa, ibidda araba birootiimi Qureeshuma ibidda Qureeshii keessa nama 11 lakkaawanii, namni waan kana ammoo hanga isin hojiitti hiikamtu tooyatu Abii Jahli ta'e duuba. Hanga duuti tun hojiitti hiikamtu murtii dhabe, murtii teessoon mana marii Qureeshii murteessite. Hanguma kana Jibriil Nabi Muhammad dhufee sallallahu alaihi wasallam waan akkanaa deemaa jira, eedana mana keessanii isin bulini. Of eeggadhu, baafatu qabda biyya tanarraa jeen. Shuuf dalagaa Rabbi. Wayamkuruuna wayamkurullah. Isaan mala dhawan, Rabbiinis mala dhawe, malli Rabbii irra jabate. Asirratti hijraan Nabi Muhammadiif hayyama godhame. Yeroo kana Nabiin sallallahu alaihi wasallam guyyaa waaree yeroo orraadhaa, akka hadiisa Bukaarii keessatti odeessu Aishaan, yeroo orraa mana keenya dhufe jette. Guyyaa gizee hamtuu duuba. Agarreeti isaa ol fiigu, yaa ergamaa Rabbii, yaa abbaa keenya jedhanii, Abbaa Bakri jedhan, Nabiin sallallahu alaihi wasallam dhufu jira, mana keenya dhufu jira. Sa'aa tana dur takkaa nutti hin dhufne. Sa'aa hamtuu keessa irra dhufu jira jennaan maal jee abbaan Bakri? Fidaahu abii wa ummi, haadha abbaan kiyya mata bita isaa haa ta'ani, wama jabaattetu sa'aa tana oofa jedhe. Abada wanni dhaabtuun sa'aa tana isa oofa. Sa'aa orraa ta biyya gammoojjii ni beeytan. Dhufeen Nabi irratti, Nabiin sallallahu alaihi wasallam Abbaa Bakrii seenee taa'ee, Abbaa Bakrii haasawaa qabna. Manni wayii dhimmisaa jee, mee nama manaan nurraa gabbaasi jedhe. Ni beektaami manni wayii dhimmisaa jee. Masgiida kanaa waa dhimmisu Rabbiin godhine. Karoo karaabe. Manni wayii dhimmisaa, mee Abbaa Bakrii ni haasofna, yaa Abbaa Bakrii nama nurraa gabbaasi. Yaa ergamaa Rabbii, innamaa hum ahluka. Warruma keeti bara, Aishumaa jira, warra keetu jira, waan kan jiranii. Akkas taatu, yaa Abbaa Bakrii, hayyamni naa godhame hijiraa jeetu. Hoggaa kan Abbaan Bakrii lafaa utaalee maal jedhe radiyallahu anhu arda? Uriidu as-suhbata yaa Rasuulallah, as-suhbata yaa Rasuulallah jedhu. Hiree bareedduudha ta'u, si wajjin saahibuu fedha, si wajjin deemuu fedha yaa ergamaa Rabbii jedha. Abshiir, ati anu wajjin deemtaa miduraanuu jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Fudhu gaa yaabbii tiitina yaa ergamaa Rabbii, takka keessaa fudhadhu. Abadan hin fudhadhu, maallaqa naa kenni malee. Hijiraan laafaadhaami, namuu waan ofiitiin laffa'uu qaba, taarika guddaadha, seenaa ajaa'ibaati. Nabiinis wama isaatiin laffa'uu fedha, Abbaan Bakrii immoo hiree tan ofii fudhachuu fedha duuba. Shuf Abbaa Bakrii, insha Allah warra Abbaa Bakrii wajji salfii seenullee waan dandeenyu haruma isaa warra deeme Rabbi nu haa godhatu. Duuba asirratti amma akkaataa itti hijiraa bahan, Nabiin faan mana isaa kana taa'anii haasawan. Haasawa tokko tokko akka dhokatanii ganda kanarraa bahuu qaban. Gaara Sawrii keessa halkan 3 buluu akka qaban, bakka itti dhokatan san. Hunda wajji haasawanii Aishaan maal jette? Jarjaraan sinqii hatattamaa goone fi Nabiif Abbaa Bakrii gaggeessine jedhe. Warri gaggeessu kun maatii Abbaa Bakrii tana duuba. Aishaa fi Asmaa'a jedhaniin duuba. Mee irraanfatinaa guyyaa tokko waan dhabu. Aishaa fi Asmaa'a tu sinqii jarjaraa godhanii, qarbata tokko keessa sinqii, qarbata tokko keessa bishaan godhanii, qarbata tokko waan afaaniin hidhan dhaban duuba. Asmaa'a sabbata fiif irraa hiitee, dubbii jajjaratu asirraa beeka. Sabbata ni beektami sabbata? Namni amma zamana manguddummaa beekaa, ijoolleen tuma himanii waan dulloonni mudhii hidhatu san kanuma kanaafi waan san firraa baaftee, Asmaa'a bakka lama baqaysitee, tokkoon qarbata hiitee sinqii saniiti. Maal jedhanii maqaa baasan? Ma'aragii zaatin nixaaqeen, haadha sabbata lamaa jedhanii ma'aragii san guyyaa san fuute duuba. Waan xiqqoo takka namni diiniif gumaaffate Rabbiin lafa isan kaa'u. Amma sabbata tokko baqaysanii wayi qarbataan afaan qalqalloon hidhuu qiimaa ni qaba sinni fakkaata? Laakiin Rabbi bira jaba. Ma'aragii kana islaamummaa kanatti argate maqaa isii malee haadha sabbata lamaa jedhanii, sabbata isii bakka lama baqaysite, umrii haadha zaatin nixaaqayni jedhanii akkasii jiraatte Asmaa bint Abi Bakri radiyallahu anhu wa ardaa. Asirratti sinqii hatattamaa goonee geggeessinee jedhan. Nabii yeroo kana alayhi salaatu wassalaam Ali ibn Abi Xaalib yaamee, Ali, ati na boodatti hafuu qabda Makkatti jedhu. Amaanaa namaan na bira jira, qaceeloo bakka tana ilaalaa. Amaanaa namaa narraa galchuu qabda. Amaanaa tanaan asit dhiisee yoo hin biraa deemes ni baddi. Fuudhanii deemuun amaanaa namaati. Ati Makka tana taa'i, amaanaa nurraa galchitee na dhaqqabdaa jee Nabii sallallahu alaihi wasallam. Amaanaan sun akkamiin Nabi bira dhufu? Nabiin sallallahu alaihi wasallam biyya Makkaa keessatti nama amanamaa ture. Maqaan isaa Muhammad Amiin jettiin Qureeshiin ture. Amiinu amanamaa jedhamee yaamamaa ture. Baankiin itti waa walitti qabatanii fi hisaabni tokko tokko waan hin jirreef, namni waan jabeeffatuu fedhe hunda Nabi bira fida sallallahu alaihi wasallam. Mee dubbisa ilaali. Mana isaa kaayatan waan jabeessu fedhan. Osoo hin ergaminuu fi eega ergamees mana isaa kaayatan, waan jabeeffatuun isa bira guuran. Nabi yeroo amma hijiraa bahuuf dirqame, amaanaa saniin galcha yoo jarri irratti beeka, jarri isaa mari'achaa jiru sun irra beeka. Aliyyi wakkaleet amaanaa san isa kennee amaanaa ta'atiin irraa galchi jedhe. Amaanaa islaamummaa keessatti akkasii jabduu laale. Namtichi abbaan amaanaa sun nama si wajjin xilaatallee haa ta'u, ka biyya kasi ari'es haa ta'u, kasi saamees haa ta'u yoo fedhe. Amaanaan ta Rabbiiti malee ta isaatii miti. Qureeshuma Makkaa isa ariitu tana amaanaa isaanii akka galchu Aliyyi godhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Asumarraa jarraba namni garii yeroo garii hogga waan takka dhawuu fedhe maal inni nuu wayi nama qaceelaadha, inni nuu jallataadha mee, inni nuu yoo wayi muslimaa nama dhawuu deemu san duuba. Amaanaan ta namaati, amaanaan ta eenyuti? Amaanaan ta eenyuti hogga dhageessite? Amaanaan ta Rabbii. Ka guuttu eenyu jecha? Rabbii jecha. Namtichi kun jallataa ta'uu fi qaceelaa ta'uun dalagaateetii miti ati. Kanuma kanaa miti. Maa qaceeltee maa jallattee ka gaafatu eenyu? Ka nama gaafatu. San abbaan gaafatu ni jira duuba. Ati immoo dirqamuma kan kee ba'uu sirra jira duuba. Amaanaan ta abbaa fedhee ta'u amaanaan amaanaadha abbaan ga'uu qabda. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahlihaa. Ayaanni kun sabaatti bu'ee ni beektaa? Namni Rabbiin akkana jedheen kun Usmaan bin Xalahaa jedhanii guyyaa Nabiin fatii Makkaa Makka seene sahaabonni Usmaan bin Xalahaa kun warra qulfiin Kaabaa harka isaanii teessu warri kun duuba. Warri Usmaan bin Xalahaa kun faan. Namni gariin qulfii san fide as jedhanii qulfii irraa fuudhan duuba. Jarri kun namni kun Islaamu hin deebi'e. Qulfii laxi irraa fuudhan duuba. Dhufee Nabitti hime sallallahu alaihi wasallam akkana qulfiin irraa fuudhan jee. Rabbiin hogguma sana ayaa buuse. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahlihaa. Amaanaa abban deebisutti isin ajaje Rabbiin. Eenyu amaanaatti qulfiitti deebisan sun eenyu ni beektaa? Usmaan bin Xalahaa. Islaama yeroo san hin Islaama hin. Akkanan laalaa jiru. Ilmi namaa amaanaan hammam takka qiimaa akka qabdu, hammam takka akka amaanaa jabeessuun nurra dirqama ta'e shari'aa Islaamaa keessatti asirraa laaluu dandeenya. Aliyyiin wakkalee Nabii sallallahu alaihi wasallam akka amaanaa irraa galchuuf Nabiin alayhi salaatu wasalaam hijiraaf qophaa'u. Abbaan Bakri radiyallahu anhu ardaa ilma isaa Abdallah ibn Abi Bakr jedhanii. Abdurrahmaan akkam godhe Abdurrahmaan kana akka inni oduu Qureeshii keessaa Makkatti haasawamtu oduu guuree goda isaan seenan sanitti oduu fiduuf Abdurrahmaan kana ramadan. Shuf takhtiid karoora akkaataa hijiraadhaa jechuudha. Gabricha Abii Bakrii tokko gabricha Abbaa Bakrii haa re'ee eegu Aamir bin Fuhayraa jedhaniin. Aamir bin Fuhayraa kana re'ee naannawa goda Abbaan Bakriitii fi Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam itti dhokatan san akka naannawa san re'ee tiisaatuma aanan miilla miin elmee asumaan ol darbuuf godhan duuba. Shoof re'ee tiisaa mi guyyuu re'ee yaasaa mi makkarraa naannawuma godaa san re'ee oofaa aanan achuma elmee asumaan ol darbu. Abdurrahmaan kun biyya Makkaa keessa Nabi faa bira turee sallallahu alaihi wasallam halkan oduu Makkaa hunda himee fi bariisaa ol deebi'ee Makka bula. Hoggaa bari'ee karee eegu kun faana isaa sanirra re'ee yaasatu. Faana namtichi bariisaa dhufe warri gammoojjii faana dhawaanii beektamee hamaadha. Faana sanirra re'ee yaasee faana san balleessa. Warra abbaa Bakrii kana akkasitti dalagee gartee. Maali warri akkana barakaa qabu? Maali warri akkana khayrii qabu? Kanaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam Nabii fi Abbaan Bakrii haala kana eega mijjeeffatan booda nama tokko kan mushrikaa Abdallah bin Ureyqit jedhaniitu. Abdallah bin Ureyqit jedhanii naman amanin tokko ka joogiraafii lafa Makkaa kaartaa siidhaa Makkaa Madiinaa jidduu karaa beeku nama san kireeffatan Nabiin faan sallallahu alaihi wasallam. Oduu namni muslimaa jiru namticha Arabaa ka Qureeshii kan Islaamawin kireeffatan Nabiin faan sallallahu alaihi wasallam. Akka karaa kana isaaniin deemu. Maaliif ni beektan? Dalagaa takka namuma dalagaa san beekututti aana muslima muslimaa miti wanni jedhan jirtu. Wanni muslimummaa sii gootu yoo wallaalaa taate muslimummaa numaa sii gootu. Dalagaa abbuma dalagaa san muuxannoo qabu ka beekututti aana. Siif gala afaan Oromoo. Maaliif nabiin odoo islaamii sun jiru namtichi san kireeffate? Ati wayi ijaaruu deemta. Mana kana ijaarta. Namni kee kun hundi mana ijaaruu hin beeku. Ammoo labbi labbi godhuu ni beekan. Kam jaarsif? Namtichi dalagaa beeku jaarsita. Hujii nama hojii isaa bareeche. Nama hojii isaa miidheesse malee namni diini amanuu fi amanuu dhabuudhaami. Hojii ta'e bareechuu qabda. Abdallah ibn Ureyqit kana kireeffatanii Nabiin faa sallallahu alaihi wasallam haalli hijiraa. Asin dhume amma qindeeffamee dhume duuba. Halkan kana guyyuma kana nabiin akkana godhan, guyyuma kanatti mana Abii Bakrii dhufe kana duuba. Amma halkan kana duuba halkan nabiin keessatti hijiraa bahe kana dubbiin guyyaa kana duruu murtooyte. Qureeshiin haala isii mijjeeffattee mana nabiin keessa bulu san marsuudhaaf namni 11 seeyfii isaa fudhate ka abbaan jahlii hujii isaanii to'atu dhaabbatee mana nabii dhufuu deeman sallallahu alaihi wasallam. Halkan fuula kana idan akkatti ulfaatu akkatti hamaadha asirraa laaluu dandeenya. Yeroo kana hulaa nabii keenyaa dhufan. Nabiin akkam godhe yeroo kana duuba? Ali ibn Abi Xaalib kana kanuma Makkatti hafi jeen kana akka mana isaa firaasha sarra huccuma nabii uffatee rafuu godhe duuba. Abshiir, hamtuun takka sin suytu, anaa irraa gaafatama, ati firaasha kiyya irra rafi jeen. Firaasha nabii kanarra huccuma isaa uffatee Aliyyi hirriiba dib jee. Nabiin isuma kana keessa jira. Manni marfamee bari yaa ahbaabi. Akka ilma namaati. Akka tokkichaati malee. Akka ilma namaati manni marfamee duuba. Yeroo kana Aliyyichuma rafu jira. Jarri hulaan warra mana keenya mana ni beeytanii mana dursan hulaan hogga ol laalan nama ciisu numa jira. Tamaam, aluma ta'anii eegan, sossina isaa eegan, hulaa cabsanii ol seenanii ajjeesuufis akkasitti hin daffarre akka ormi baanu. Osuma Aliyyi akkasi ciisu Rabbiin keenya maal dalage subhaanahu wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayrul maakiriin. Hirriiba takkaa namni hin argin jara kanarra darbe. Jara 12n kana abbaa jahlis ittuma ida hirriiba akkasii takkaa namni agarre. Hirriiba asaabul kaaf Rabbi isaan kanarra darbe. Hirriiba kutan duuba. Isa mormuma isaaniitii fi mataa isaaniirraa tarkaanfatee nabiin isaanumarraan gabbee riwaayaan gahee dhaqee biyyee matarraan naqa jee hunda isaanii tokko tokko biyyee matarraan naqa. فجعلنا من بين أيديهم سدا hunda dhukkee matarra godhani. ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Biyyee matarra raphee Aliyyi firaasharra kaayee kute. Jammaanni hirriiba takkaa asaabul kaaf malee namni rafin rafu jira jammaanni kun. Seeyfii isaanii bakka jirtu. Nabiin nama miidhuun fedhu. Nama ajjeesuun fedhu. Jarri sun hundi rafee jira. Silaa fixuu sima danda'u. Laakiin nabiin nama fixuu fi miiqa dhufe duuba. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Akkasiin Nabii sallallahu alaihi wasallam isaan jidduu bahee Abbaa Bakrii wajjin wal qunnamanii gaara Thawritti qajeelan. Amma fuula gaara Thawrii shanii. Gaara Thawrii san baatii takkaa fi guyyaa 20 dura gaara san jala dhaabbadheetin akka gaara qoriitti waa kana horuu hin danda'u yaa ergamaa Rabbii nagaya rahman isirratti haa jiraatu jedhee jalaa deebi'etu. Waan atiin kun amma horuu dandeessuuf abbummaan fedhe. Kadardara jee amma sattaa'u kun waan abbumti fedhe gaara san koruumi. Jala dhaabbannee nam sadii moo afuriin akkana laallee hanga koofiyaan duuba nurraa buututti. Gaara nabiin guyyaa kana seene sallallahu alaihi wasallam. Waan naafi ati qajeelluumi. Gaarri kuni maal jedhaniini kibba Makkaa maal januub kibba Makkaati inni kun duuba. Madiinan sila kara bitaa ta'ee gara bahaa jirti. Makkarraa garam dhokatan isaan gara kibbaatti dhokatan duuba. Maaliif garri itti shakkaman gara kami? Gara kana shakkaman gara Makkaa kana gara Madiinaa kanatti. Kara shakkaman kanarraayi kara biroo goran Nabii faan sallallahu alaihi wasallam. Gaara Thawrii kana keessa gaara Thawrii kana keessa Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Abbaan Bakrii gaara kana seenan. Guyyaan kun yoomi jedhan yerootu yeroo tami. Guyyaan kun alarraaji akka irra caalaa warra seenaa galmeessu siiraa fi warra taariikha galmeessutti guyyaan kun guyyaa 12 guyyaa lamaa baatii Rabiicul Awwal guyyaa lamaa baatii Rabiicul Awwal bara 622 meelaad dhaloota Iisarraa bara 622 nabiin keenya ergamee ama 13tti guyyaa kana argame. Guyyaa kun guyyaa nabiin hijiraan bahe hundu. Laakiin taarikhni guyyaa kamirraa lakkaawame? Rabiul Awwal san irraa lakkaawame, Muharram irraa lakkaawame duuba. As siqaniit Muharram irraa lakkaawan. Umar bin Khattaab gaafa amata mootummaa isaa warri ollaa isaanii jiru hundi taarika ka qaban, hijiraa ka qaban, taarika barreessuu, taarika. Wani tokko irraa kaate haa qaban ta'uu hoggaa arge akkamitti islaamaaf taarika goona jee sahabaa mari'achiise. Sahabaa yoggaa mari'achiise baatilee adda addaa gariin guyyaa dhaloota nabii haa goonu jee taarika guyyaa isaan dhalatan sanirraa hijiraa wanni haa lakkaawwannu lakkoofsa amataa haa lakkaawwannu jedhanii yaadni hedduun eega mana keessa deemee yaadni tokko immoo hijiraa nabiirraa haa lakkaawwannu jedhan. Achirraa hijiraa kana ta'e. Guyyaan hijiraa kun sila haqiiqatti guyyaa meeqa jenne? Rabiul Awwal guyyaa 2 nabiin keenya ergamee sallallahu alaihi wasallam amata 13tti 622 dhaloota isarraa guyyaan kun guyyaa sani. Laakiin baatii 2 Safar, Muharram, Safar as-siqaniit waan ashurul hurum taateef baatiin Muharramtuun baatii kabajamtuu keessa waan jirtu lakkoofsi akka asirraa eegalamu godhee hijiraan gaafa Umar bin Khaxxaabi taarikhni hijiraa kun katabbiirratti lakkaawamuu eegale. Idan guyyaan nabiin keenya hijiraaf mana isaatii ba'e guyyaa kami jenne? Rabiul Awwal guyyaa 2 ergamiinsa nabii keenyarraa amata 13 akka lakkoofsa miilaan dhaloota Iisatti 622tti guyyaan hijiraa jennee amma lakkoofni kun argame. Amma gaafa sanirraa akka har'aatti bara 1435 keessa amma. Subhaanallah. Yeroo dheertuudha laakiin kalee jiituu fakkaate. ما أشبه البارحة بالليل ما أشبه الليل بالبارحة ما كانت إذا في أرض والفكاتة إذا في الجدي ما كان والفكاتة. وياها النبي صلى الله عليه وسلم بك خنا الرابع هو به أما جودا خنت أختنا أما هل كان سديد جودا خنا هو قدفن خلاصة بقى أبان بكر رضي الله عنه وأرضاه يا إرجام ربي أبدو أنا سدرو سيناجي قلني أنا جودا أنا بنفس خير جلا كيوسني مالا ما إرجام ربي أبدو جن النبي على تهم بيسه شوف جلالة جنين جلالة أما قبض تلافي قبض تروح قبض جلالة أبان أزو تابو على جني روحي فداكم مخجان سن روحي في وريك ما قلت جودا خنا النبي درو سينه جودا خنا حد آوي آوجرهن دعاتي دعوي شوفه صافي قلت قاوة تكوكفا في جنتوبا قاوة تكوكفا خنا سوان شوفوا وانا قرر سيني أما يرجع ربي جنتو سيني نبي جودا خنا وقال جودا خنا خيزة كتان فراش النبي خير صلى الله عليه وسلم ميلا أبا بكريتين ميلا أبا بكر متى خاته نبي كيسدو أبان بكري قاوة سنشكي قاوة خنا خيسة بنيسي به نبي تنينو لولو جي صلى الله عليه وسلم وان أفان كاو لبه ميلا سا قاوة سنرخائدو كأجلة ميزان برادو صبروه فداكم وجي أنكنا كأجلة ميزان برادو قاوة سن ميلا ساتين شوفه نبي الرفي صلى الله عليه وسلم إلا لو بنيسي بقمان أكي خيسة جرا أبا بكري بنيسي چنين دو بو قام بنيسي نچنين دو بنيسي نما إدي بوتي جوه نما إدي نمي سبروني جندا جوه إدنان نبي تمي متى ميلا سرخاتي جرا أكا تسوسو لبه أكا سمت تايدو يو سوسو نبي تو رفتا يواو دمكا أكا سمت تاي إممان اختيار ساملي سرابو نبي خير ربي صلى الله عليه وسلم إمام أو أنت هو إمام كن ربو نبي الله فيك صلى الله عليه وسلم ما ربا بكري يا رجال ربي من سنة جنين بركة أفكر بميلا خير تيجي نبي صلى الله عليه وسلم حاكمة توكو مكلاكيا توكو ها سبحان الله ها وأنت قل أكا وأنت كادو كبري لا لا صحابته درجة إسان جيران جلال نبي في روحي ثاني في jiruu isaanii nabiif kennuu keessatti waan ilmi namaa fakkeessuu hin dandeenye waan san keessa jiran nabiin sallallahu alaihi wasallam ifama goda kana keessa ta'an goda kana keessa ta'anii halkan sadii amma as buluu deeman duuba maaltu argame duuba Abdurrahmaan bin Abi Bakri kun akkuma duraan dalagarra kaayame مكة خيسة أوليتما قلقلة تورا إشائي ولب جيتما إسان بردك أودو أرى مقندة جرتو همي في بريسا دي بي مكة بلو أفانا تاولي من حاجي بولي ولي الله مسجد. Asuma bula inni. Qureeshiin oduma akkasii hulaa dura tetteessi. Tokko fiigaatuma dhufee, yaa doofa, maal ati ciiftan, qaata Muhammad isin harkaa bahee jedhee bara. Wahi argee nama deemuu argee akka ta'etu namtichi kun. Maal mataa dhabdee hogga lafaa ori'an namni hundi dhukkee matara jiratu. Hogga qaawwan ol laalan hunoo firaasha gubbaa namumaa ciisu jira, boodee hunoo ciisutti hin jiru jedhan. Moo maal ciisu jira, qaata isin harkaa bahee. Hogga hulaa fallan godhan huccuu irraa lan godhan hunoo Aliyyi ciisa. Akkanumaan laalanii waan ji'an wallaalanii dubbiin harkaan facaatee, akkamitti mucattiin tun lubbuu isaa wareegama gootee firaasha namticha kanarra ciifti jedhanii tanuma ajaa'iba godhan. Unzuruu ilaa haadha alwalad min almujaahid, maal nyaachisan kana, muka nyaachisanii lubbuu isaa kennee hogga firaasha irra ciisu jedhaniituma Aliyyi kana daddarbaniituma maal godhan. Kun ijoollee gandaati, xiqqaa bar, nama amata 13 fi kudha maalii bira dabrii bar, ijoollee akkanaa sana akkam gootu, kanuma dhiisanii ofirraa maraatte. Qureeshiin amma janna junuunu ammuma Qureeshiin galteessee teessoo hatattamaa namni Abbaa Bakrii jiraa qabee fide yoo waa du'aa fi namni Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiraa fide yoo waa du'aa fide gaala 100 jedhanii. Gaala 100 ni beektaami? Gaala 100 jechuun gaafa san $100,000,000 akka jechuuti. Amma gaala 100 kana laafatti ilaalin. Namni isaa jiraa fide yoo waa ajjeesee fide isaan lamaanirraa gaala 100 jedhaniitu, tokkotti 100 beeku. Qureeshiin akka jirtutti dhiirti marxoo hidhatte hundi barbaada manaa horiite. Waan biroollee ta'uu baatu horii kana argachuudhaaf gaala 100 namni guyyaa tokkotti argate horii laafaadhaa miti. Akka Arabatti duru horii laafuu mii gaalli kun. Qureeshiin akka jirutti karaa hundaan barbaada horiite duuba. Durri karaa isaan hori'an karaa Madiinaa kana duuba. Gamana deemaa shakkii waan jirtu, namni yaa'es gamana yaa'ee irra guddaa amna isaanii gamana fixan duuba. Naannoo Makkaa tana jihaan tokko ka isaan hin beeyne jiru duuba. Oduma akkasii hori'an goda nabiin faan keessa jiru dhufan duuba sallallahu alaihi wasallam gaara sana. Subhaanallah. Rabbiin jabeenya isaa, dandeettii isaa dhuguma sanii nama agarsiisuudhaaf gaara sanirraa amma isine hulaa gaara sanirraa hanga dhufan deemanii hulaa sanirra dhufan duuba. Maal ja'a Abbaan Bakri radiyallahu anhu wa ardaa? نظرت إلى أقدام المشركين وأنا في الغار مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا نبي وجين قد خيستين ميلا مشركتوتا نبربادو لالي جتي يا نرجي يا إرجما ربي osoo tokkoon isaanii miila jala gallaale nu argaami, yaa ergamaa Rabbi jennaan, akkamin nu arga Abbaa Bakri? Maa dhannuka bisneyni Allahu thaalisuhumaa. Hin argan Abbaa Bakri, nama lama ka sadaffaan isaa Rabbi akkamin nama arga jettee yaadda Abbaa Bakri jenne. Hin yaadin akkana jee, odoo akkana jedhanii nu argan jenne. Maa dhannuka bisneyni Allahu thaalisuhumaa. Nun argan abadan Abbaa Bakri, akkatti yaadin jettu, gamanatti hin fudhatin jettu. Goda kana gubbaa deemanii waan nama ajaa'ibsiisurra goda kanatti naannawanii hulaa isaa gubbaa hogga dhufan, akka riwaayaa sahiha Ahmad, Imaamu Ahmad faa keessatti, sharaarattiin goda kana duruu hulaa isaa tana aaroon haada isiitti harkiftee hulaa gamaa gamana fixxe duuba. Namni manni gonni silaa namni arra seene yoo halee seene wanni sun ciramuu qaba. Kana okanaami daqiiquma san keessatti wanni sun jaaramee dhume. Kun gonni oona sharaarattii fi aaroon gartanii waliin jedhanii haasawaatuma hulaa tanarra riwaayaa garii keessatti waan nama ajaa'ibsiisu tokkoffaan hulaa sanirra taa'eeti goda sanitti fuula ol deebi'ee fincaan fincaanii jedhan. Hogga san Abbaan Bakrii namtichi kun argu yaa argaa baro waan nun argu yaa Abbaa Bakrii jedhan, odoo nu argee akka taa'ee fincaanaa jedhan, osoo nu argee akka taa'e milaaleetu waan ajaa'iba. Subhaanallah, dalagaa Rabbii keenyaa duuba. وإلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Yoo isaa tumsuu baatanis cerbe dhaqa, Rabbii nu tumseefii jira duuba. Wayta ummanni firraa baase, wayta inni rakkoo keessa goda keessa jiru san, hoggaa ummanni goda keessa marsisan. Hogga saahibni isaa muddamee sa yaa ergamaa Rabbii jarri nu arga jee san yeroo sanin nassaree, yeroo sanuun nassaree cirbi dhagaa. Rabbiin xumaaniinaa qalbii Nabi Muhammad irra buusee jedha. Nabii sallallahu alaihi wasallam hogga karoora hijira akkasii kaawusan sodaa fi duuba. Silaa sodaate amma yeroo sodaatu duuba. Yeroo sodaate yeroo kami silaa? Yeroo marfaman kana. Sodaadhaa miti. Ilmi namaa karoora qabaatu qaba. Shari'aa Islaamatti. Karoora kaayatee insha Allah jettee waan san hojiitti hiikuuf ammoo فإذا عزمت فتوكل على الله. توكلي hujii nama dhorku. Tawakkulli karoora baafachuu nama dhorku. Tawakkulli abdii fuulduraa nama dhorku. Namni beelawe nyaatu qaba. Kan nama qubsu eenyu? Allah. Namni dheebote dhuguu qaba. Kan dheebuu nama baasu eenyu? Allah. Tawakkulan dhorku. Namni dhukkubsate dawaa fudhata. Kan fayyisu eenyu? Allah. Fayyaan ta'a Allah. Sababaa godhachuun tawakkula nama dhorkitu jedhu. Kanaaf nabiin karoora hijiraa itti bahu san godhe malee sodaa fi sodaa qabu nabiin. Waan tokko jira, Umar bin Khattab dhaaddatee bahe, nabiin ammoo Abbaa Bakar wajjin dhokatanii bayanii Umartu nabirra jaynaayya. Umartu nabirra jaynaa. Inni dhaaddatee bahe, nabiin ammoo dhokatee bahe. Kamtu irra jaynaa? Umarii irra jaynaa? Laa. Duuba maaliif akka ta'e yoo dhufuun Umar bar mataa isaatiif dalagee waan sana. Namni isa laallatu hin jiru, namni isa hidhatu hin jiru. Nabiin akka Umar sanii yoo bahe sahaabonni hafe tokko tokkoon jiru akka isaa sanii baana jedhan duuba. Bilaa isheen dhuman duuba. Akkanuma kanaafi wanni nabiin dalage shari'aadha duuba. Wanni Umar dalage shari'aa miti duuba. Akkanuma kanaafi wanni nabiin dalage namni waan shari'aa jedhee itti hidhatuuf humna laafa irratti gad deebi'ee nabiin malas dhawee akka itti jallisanii mala dhawan dhawe eenyuuf nuu kanaa karaa godhuuf duuba. Warra karooratti haajamu, ka sagantatti haajamu, ka jiruunsaa karooratti haajamtu. Nabiinu dantaa teessan jee bahe akka nabitti hin baay'ee miskiina akka kabala gurroon guunne kanuma kanaami namni kanuma kanaami. Umarii yoo ta'e immoo namni isa laalu hin jiru bahee akkuma nama tokkooti. Malee Umar nabirra jee kaana ashja'a annaasi jedhan nabiin sahaabonni kana jaantu. Kaana ashja'a annaasi jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Irra arjaa namaati, irra jayna namaati, irra nama namaa rifatu sammatu. Sahaabaan akkana jedhan hoggaa dubbii waliif finiin nabii keenyatti jalatti dheessina jedhan Aliyyiin Abii Xaalifaan hoggaa lolli finiine kunnaa nattaqii bi Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam nabi jalatti ija qabanna jedhu. Kaana aqdamana nama nu dura deemu ture jedhan nabiin isaa dubbii wal seente jedhan. Akkas ture nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam luyinaa miidhuma. Nabi Rabbiin ambiyaa luyina ni huun ergine yoo nama luyinan ergu Rabbiin. Ashja'a annaas turan ambiyoonni Rabbii hundi isaanii. Akkasiin Nabii sallallahu alaihi wasallam goda kana keessa seenee halkan sadii goda kana keessa bulan duuba. Barbaanni Qureeshii garaa muratee kalaas jinnii fuudhee wallee jedhaniif irraa ka'uuf abaaru kun namuma naddacha jiru. Sayaa jara kee Rabbiin keenya hoon hogguma takkatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkarraa fuudhee samiin baafne. Hin baafne samii? Israa wal Mi'raaj. Israa wal Mi'raaj ni beektanii mi? Makkarraa fuudhee Beeytal Maqdis qab godhee achirraa fuudhee samii torban baasee. Maaliif Makkaa Madiinaa jidduu amna guyyaa sagalii miilanoo maalaaf godhee achi hin kaayin? Ni dadhabee? Laa. Hikmaa keessa jira. Hangam takka namni diiniif akka hin qabuu qabnu nuti Nabi Muhammad booda jirru kun. Hangam takka diiniif yaaduu laffa'uu akka qabnu akka nabiin nu qaraachisuuf sala. Li'annahu mu'allimul umma barsiisaa ummataati nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ala kulli shay'in qadiir. Daqiiqaa takkatti nabi fuudhee achi kaa'uu danda'a. Amma nabiin goda kanarraa bahanii gama Madiinaa amma miilli citeemi odus guyyuu Abdurrahmaan oduun asit deematu. Namtichi kun shuuf khidmaa shuuf tajaajila kun re'ee ilmee goda kana aannan asumaan ol kennatu. Goda kanarraa bahanii namticha kana duraanuu yaabbii isaa bira kaayanii namticha kuffaara Qureeshii kana yaabbii isaanii bira kaayanii guyyaa sadii booda bakka akkanatti nuti fidi jedhanii duuba. Namtichi akkasuma baay'ee isaa eeggatee maallaqa inni kutublee warra dur Jabuutii fi Dirreewa gidduu nama yaasu warra akkasiidha kun namtichi duuba. Karaa kutaara fi karaa gabaabaa qaxxaamura jedhaniin, karaa qaxxaamuraa fi karaa namni nama hin garree beeka. Joogiraafii lafa Makkaa Madiinaa jidduu sana beeka namtichi duuba. Warra gammoojjii kaa amna miilaa sana. Qaawa nama jalaa itti namni dhokatu deemu qaawa san beeka. Namticha baay'ilama godhaniif kun namtichi kun akkasumatti yaabbii isaa fidee bakkuma gaaraa sanitti baay'ilama godhaniifi namtichi bakkattii ni beeka dhufee yaabbii isaa achi fideef duuba. Karaa seenan Nabii faan sallallahu alaihi wasallam. Xariiqa saahil jedhanii karaa fagoo nama naannee nama milkaa'ee deemu asiin gad deemaa miti. Nama milkaa'ee deemu asiin karaa dhummuugaa ol deema. Akkana deeman isaan duuba. Namtichi karaa fageessee karaa naannawanii jala saniin duuba karaa walitti dhufuun illee beeku. Akka nama milkaa'ee san laga waa beektu gama ba'ee achitti as deebi'ee agarte. Akkas godhuuf Madiinaa fageessee oofe. Karaas miilli adda dhaabbatee Qureeshiin galtee namni hundi harka of nyaatee way badaa hayya akka uummanni harkaa ba'e. Kun gaala 300 badaa hayya jedha. Kun ammoo innumti baafatu san ta'iniif Abi Jaali faana. Kun ammoo gaala 300. Qureeshiin mana galtee akkanuma uf nyaattu. Maal jee sahaabiin tokko eegasii ni islaamawe. Odoonuman gaaf tokko gosa teenya wajji caayaa teenyuu namtichi tokko fiigaa dhufee aboo nama lama ka xarafa cirracha kanaa xarafa maarroo deemuun nama lama arge jarri sun Muhammadii fi Abbaa Bakrii ta'uun oolu jee wadaaja kanaa keessa dhaabbatee tokko fiigaa Banii Mudlij jedhaniini qawmii gartee Suraaqaa gosa Suraaqaati wadaaja keessa dhaabbatee lallabe. Suraaqaan kun maal jee jarri kun Abbaa Bakriitii fi Nabi ta'uun naa galte jee duuba. A'aa jee namticha kan akka jarri kun hin dammayneef gaala 100 jalaa fuudhaniif. Lakkee lakkee abaluu fi abaluun reefu asii nu biraa yaa'e isaan garte malee waa mamma faamee firaa dhiisi jeen. Hoggaa wadaaja qalbiin irraa daf jettu gabrittii isaatiin yaabbii tiyya gama duubatiin naa baasi jee kararran naan eegi jee wadaaja keessaa luqqa'ee baheetuma farda isaa gubbaa bahee gaala 100 fuudhu. Nama gulufuumi nama abbaa nama fardaati. Nabiin sallallahu alaihi wasallam gaalaan deeman yaa jara keenya guyyaa Rabbiin hajjii isin geesse. Mee Makkaa fi Madiinaa san jidduu ijumatee isin dachiisa waan isin har'a fakkaatu. Durii mi har'umaa'u. Waan namni guyya lama naa fi ati guyya lama yoo achi keessa janaazuma yoo fuudhan malee waan ilmi namaa keessa deemuu miti. Wanni ilkeessuu akka tan takka mukni tokko keessa jee dhagaa gurraacha malee. Wanni afaanii galli qimsan arrabaan jiifatan bishaan tokko kan jidachiisan. Kiiloomeetira 500 amna guyyaa 9 nabiin faan biilan deeman Abii Bakrii Nabii. Asumarra miizaana godhaa rakkoo amantiidha. Akkamitti diiniif namni akka laffa'u qabu. Suraaqaan kun ka'eetuma itti gattaa'e jedhe. Nama fardaati, nama yaabbiiti, jarri gaalan deema. Kun nama fardaati daqiiquma takka dhaqqabe. Dhaqqabe duuba. Maal jee hoggaan itti dhiyaadde jee Suraaqaan kun. Abbaan Bakrii hedduu mil'atiinsa heddummaata jedhe. Gama gama laalaa deema jedhe. Nabiin ammoo sallallahu alaihi wasallam numa mil'atu jedhe deemuu malee. Abbaan Bakrii amma mil'ata jedhe. Maal sodaatee mil'ate ni beekta? Abbaan Bakrii wayiliina. Abbaan Bakrii nabiif rakkate. Nabii kana lubbuu bakkaan dhabe duuba. Ayyoon du'e illee humaatiimi. Abii Bakru maali? Ati immoo namaa sitti haajama. Duuti tee du'a ummataati. Rakkoon isaa rakkoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abbaan Bakrii jedhan hoggu takka Nabi dura deema jedhan. Hoggu takka Nabi booda deema. Hoggu takka mirga deema. Hoggu takka bita deema. Hoggaa inni akkana waswaasee sai Abbaa Bakrii maal taati jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Bari yaa ergamaa Rabbii hoggaan si duuba deeme way si duraa si dhufanii jettee lubbuun na waswaasti. Hoggaan si dura deeme way si boodaa dhufanii jettee na waswaasti. Bakkuman deemuun dhabe jedhe. Shoof ilmahabbaa yaa habbaa. Jaalala dhuga qabdu. Ta dhugaadhaa ta dhama qabdu. Jaalala lubbuu bakkaan dhabe duuba. Karaa kanatti tokko namni itti dhufe aboo warra isaati warra kanaati ni beeka Abbaa Bakrii ni beekan duuba. Naggaadeen jaarsa Makkaa naggaadee jabaadha duuba. Makkaa Madiinaa Shaamii fi Makka jidduu deemee warra naggadu duuba. Gosti Abbaa Bakrii hin beekne inni takkatti duuba. Aboo eessa yaata warra isaati eenyu siin jaan? Abbaa Bakrii naan jaan. Kasi wajji deemu kuyyoo nabi hedduu beekan duuba. Kuni karaa na qajeelcha jeen jedhu. Shuufi tooftaa. Kuni karaa na qajeelcha jeen. Karaa qajeelchaa kana kan baantanii beektan? Yoo namtichaati nama tokko ka Abbaa Bakrii Madiinaa geessuu deemuun karaa qajeelchaadha. Inni immoo karaa Rabbitti nama geessuu na qajeelcha jechuu isaati. Yoo inni kun abalu jedhee maqaa isaa hime iccitiin baate jedhama jechuudha. Karoo kanaafi. Yaa ijoollee yaa. Yoo namtichi kun abalu jedhe kana wallaal taate kun abalu haa hin jedhe la hawla wala gaddaafaa seentee namticha dhokatee deemu himte jechuudha. Abbaa Bakrii shuu duba kuni wakati wajji deemu kun karaa na qajeelche yoo namtichi ati karaa Makka Madiina na qajeelche jechuudha. Inni immoo kun nama karaa Rabbii na qajeelchu karaa kana Abbaan Bakrii akkana deemaa ture. Suraaqaan kun maal jedhu hogga himu Abbaan Bakrii hedduu mil'ata Nabiin ammoo gama gamaa wullaalu useetuma deema jedhe. Shuuf haala hijiraa kan hoggoo wasafu. Hoggaan itti dhihaate Abbaan Bakrii duruu arge mil'ataa jiraa mi duraanu nama waa eeguu bar inni eeginsa jira bar duruu arge Abbaan Bakrii yaa ergamaa Rabbii dhaqqabamnee jedhu. A'aa jee Nabii sallallahu alaihi wasallam. Shuuf ambiyoonni namni imaana qabu fitinaa yoo hammanallee wal bira geesse murannoo isaa Rabbi irraan hiikkatu duuba. Muusaan ka Fir'awna asiin dhufe, ka fuulduraan bahar dhufe, qaala ashaab falammaa taraa'a aljam'aani qaala ashaabu Muusaa innaa lamudrakuun qaala kallaa inna ma'iya rabbii sayahdiin. Shuf ambiyaan akkana qaban. A'aa jedhe abadan hin dhaqqabamnu jedhe. Bar Rabbiin na wajji jiraa jedhe. Si dhibaati wallaahi akka itti hiiktu si dhiba duuba. Asiin bahar asiin jam'aata Fir'awnaa duuba. Murannoo akkanaa akka itti hiiktu nama dhiba akka itti hiiktu wallahi. Nama imaana qabu bantu beeka. Nabiin hoggaa inni dhaqqabamne jedhu Abbaan Bakri a'aa abshiir Abbaa Bakri jedhu. Suraaqaan kun maal jedhe hoggaan itti dhiyaadhee sawtii nabii dhagaye jedhu akka nama waa karaa deemu. Sagalee isaa dhagaye fardi kiyya harki duraa kun ilaa asii lafa dabre jedhu akka boolli jiraa cittetti. Shufu kufiinsi akkasii takkaa duniyaa gubbaa jiru tokko. Asumarraa utaalee achi kufe jedhu farda miilli lafa kute beekan. Lafaa fi gadiin farda kana loleeni miila akka lafaa baafatu godhee hogga miila inni lafaa ol baasu boolla keessa qarreen asiin citte dhukkeen sii laal qarree kutee dhukkeen sanii kaate jedhe bililee bakka kanaa. Way bada aayya jeetiin faala kiishaa baafadhee faala harkaa qaba faala laale duuba faala darbee laalee jedhe hoggan faala laalu hin dhaq jara kana dhaqqabuu hin dandeessu dhiisi kajuu nabbaye jedhu. Falfalaa jeetuma kiisha deeffadhee numa deeme jedhu maallaqa kana gaala 100 yaa abaabi samaan ni beeksine mi'a. Maallaqa beeksine kanaaf. Faalli guyyaa garii faala sunuma dibanii beeku waan ofii ooftu san numa khilaafa duuba. Faalli hoggan kiishaa baasee an darbadhu maal naan jedhe hin dhaqqabduu kajuu nabbaye jedhu. Khilaafetin falfalaa jee kiisha dachaafadhee fiige jedhu. Hoggaan ammas bira dhiyaate fardi kiyya akkuma sanin miila lafa kutee an achuman bu'e jemmas ol baasetiin faala laalee jemmas hin dhaqqabdu nan jee kajuu nabbaye jedhe laa kajuu laal faala kanarra laa noo kajuu garte kajuu fi yees karoo kanaafi kajuu fi hawumaan qabnee jira hawusu yoo laa kajuu kun si bahe hin taane jechuudha. Na'am yees kajuu kun yoo si bahe hoo waan kun tamaam jechuudha. Yoo hawumaan qabne kun bahe itti deebitee darbuu qabda duuba. Karoo kanaafi if'al hojjedhu hin hojjetin jechuu qaba katabbii duuba. Arabni faalli dur arabni ittiin dalagu kana duuba. Jalaa dideetiin ammas faala kana kiisha dachaafadhee numa fiige jedhe. Ammas ni kufe duuba. Khalaas asirratti amma garaa murannoo qabne siraata abbaa jedhanii dubbii waan taatu hin dhaqqabuu kiyya beekee hey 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 ambaa na eegaa ambaa ambaa diinaa miti amba jee lallabee amma diinaa miti amba diinaa miti amba nama nagayaati an hamtuun qabu je'ee ofirraatti lallabee jedhu na eegan jedhu yoggaan dhufe amma gaa khalaas waan kanaa sooketarraa bukkaasa yaa ergamaa Rabbi Qureeshiin akkanatti nama si qabee fide yoo si jeesee fide gaala 100 gootee fi akki kun hojjetamee anis nama gaala 100 bilcheessuu fiigu akka waan jiru duuba akka waan kanaafi wanni isin booda dalagame waa amrii laaftuudhaami amma maaliin isin gargaara jedhu beekee jaa nama dubbii beekee jaa suuraa kan kun eega islaama yoo haasayu dubbii beekee jaa nama maaliin isin gargaara maaliin isinii godha jennaan nabiin sallallahu alaihi wasallam sinqi feetanii mal homaa takka nuun godhin sinqis nuu kennin numa dhoysi jee nabiin sallallahu alaihi wasallam arge jetteetuma himin jee waan karaa kanaa anarra kaayaa jee waan karaa asii achii kana wayii jedhu yaa ergamaa Rabbii ani dubbii shakke waraqaa miseensummaa naa kennaa jedhu gaafa isiniin guddacha'uuf teessanii akka guyyaa isaan waraanni keenya cinqine karoo kanaafi amanullee baadu waraqaa miseensummaa akka jedhan jiru. Waraqaa wahii, waraqaa amaanaa jedhaniin, waraqaa nagaya kiyya naa eeydu naa katabii yaa ergamaa Rabbii jedhe. Ammuma katabiif Abbaa Bakrii jedhanii lafee takka fuudhanii achirratti katabaniif duuba. Nagaya sii kennine ka jiru. Kiisha kaayate. Yaa Suraaqaa jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee odeysi akkam si fakkaata je'een. Kisraa fi Faaris guyyaa aangoon isaanii cabxee koofiyaa Kisraa atiin kun matarra kaayatte. Akkam si fakkaata jeen. Namtichi badii deemu ka gaara keessa fiigu ka dhagaa caccabsee deemu kanaatu waan san haasawa. Shuuf shuufil amal abdii jedhaniin. Maal si fakkaata yaa Suraaqaa jeen. Guyyaa Kisra jechuun bar waan namni afaanittuu kajeeluu. Gaafa Kisra kana caphee koofiyaa isaa ati matarra kaayatte. Gumee isaa harka kaayatte maal si fakkaata jeen. Guyyaan sun fagoodhaa mi Suraaqaa jeen. Guyyaa ganda san cabsan Umar bin Khattaab fidaa koofiyaa san je'eet Suraaqarra kaayee koofiyaa san akkuma Nabiin jeen sallallahu alaihi wasallam Suraaqarra kaayee alhamdulillah ka koofiyaa Kisra a'raaba badawii Arabaa ka gaala jalaa dhufe uwwise Rabbiin jedhu. Arabni umrittuu waan akkasii ijattuu argee hin beeku mata kaayatu dhiise. Suraaqaan akkasittiin beekee of duuba deebi'e jedhe. Wilii karaa kana ganama Nabiin duulee galgala immoo Nabirraa ittisa deebi'e duuba wilii karaa kana wardiyyaa ta'e. Umaa takka jira yaa anuu asii kayeetiin maaliin bahee fuliin bahee waa takka dhabee deebi'e miila ofirraa yaasinaa galaa ofirraa jedhe. Akkuma saniin Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa fatii Makkaa guyyaa Huneyni hoggaa dhufe Suraaqaan waraqaa isaa gaduma lufu gaafate. Waraqaa gaafa katabanii irratti. Maal jeen Nabii haadaa yoomul wafaa'i jeen Nabii sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan har'aa guyyaa baay'ee namaa guutamu jeen Nabii sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa sana Islaama Suraaqa bin Maalik. Hijraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amniti isaan hijiraa ba'an sun hijiraa hoggaa jedhan maqaan isaa bareedaadha. Inni immoo baqa jechuudha. Bayxi sun akkana fakkaatti. Bifa kanaan Nabiin deemee karaa kana osoo deeman dheebuun itti dhufte jedhan. Nabiin faan sallallahu alaihi wasallam Abbaa Bakrii wajjin dhagaa tokko jala goranii gaaddisa jala taa'an ture. Mucaan tokko re'ee eegatu. Innis aduun gubdee dhagaa kana jala taa'aa jedhee re'ee yaasee fidee dhagaa kana jala taa'e. Mucaa re'ee tana nuu elmii jedhaniin. Lakkii re'ee tana mee re'ee tan tana keessa re'ee hormi ittiin korbeessi ittiin hobobsin nu garsiisi jedhaniin. Ta korbeessi ittiin hobobsin amma dura. Tana jedhaniin. Re'ee ittuma sana as harkifatan jedhu. Namtichi barakaa qabu sun gur'uu dhadhaweetuma waa itti kakkara'ee Nabii kana baala beete. Gur'uu dhadhawanii ta'u. Wayi waa baasii nu qabate isa uummata akkamiin dhufe har'a. Yoomi as re'ee ittiin korbeessi ittiin hin hobobsin koromtiin yoomi as goromtiin aanan baafte. Wayi waa takka nu qabatte jedheetuma dhaabbadhee ilaala jedhu. Gur'uu akka nama feestaala waatti afuufee gur'uun aanan guutamtee elmanii dhuganii anis nama obaasanii na bira dabranii gur'uu booda namtichi akkanuma dhadhawee bakka sitti deebise jedhu. Goromtitti deebise. Mee dalagaa Rabbii kana aanan akkanuma samii roobuuf hin danda'u Rabbiin? Hin danda'u? Maaliif re'ee keessan fidaa? Maaliif re'ee keessan fidaa? Namni akka kiyyaa keetii kun Nabiin aanan samii roobse jee akka batattu hine. Kanoo kanaami karaa malee akka hin yaaneef re'uma keessan maagada re'uma keessan godhee re'ee takkaa aanan ittiin uumamin keessan fide. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka fedhu qaba. Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa hijiraa kana bifa kanaan bahee jaaltu. Hijiraan kun hin dhaabbanne kara jira. Har'a asumatti kishif jennee waan irraa hafe Madiinaa akkamis seenan, maal dalagan, maaltu hojjetame, dura maal godhan, akkami qubatan, maal qubsiisan, Samshee Bashirii isinii hima. Ani kiyya asumatti hin dhaaba. Madiinaan seenne kara jirra Nabii sallallahu alaihi wasallam. Haruma dhiifnee biraa deemnee garallee waan naman danda'u. Haa ta'ullee asuma dhaabna. Warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Taarika hijiraa bareedaa kana jiruu keenya keessatti warra yaadatu Rabbi nu haa godhu. Taarika hijiraa bareedaa kana amata 1435 dura waan dabre akka waan kalee jiituuf fakkaata. Warra karaa Nabi Muhammad deemee milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Diinii irratti Rabbi nu haa eegu. Diinii Rabbi nu haa tiisu yaa ummata. Warra diiniin tiifame Rabbi nu haa godhu. Hadaraa ijoollee teenya diiniitti harka maradhaa. Diin jalaan dhabaminaa, bakka waa baratanii dhabaminaa, sodaa Rabbii, Rabbi sodaatu, kabajaa nabiyyicha kanaa alayhi salaatu wassalaam, ulfina isaa, waan inni irraa dhorke dhiisuu, waan inni itti ajaje dalaguu, jaalala isaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra karaa kana deemee milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra karaa kana deemee najaa bahe Rabbi nu haa godhu. اللهم حفظنا بالإسلام قائمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين. اللهم احفظنا بالإسلام قاعدين. اللهم احفظنا بالإسلام نائمين. اللهم احفظنا بالإسلام في كل أحوالنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.